وإيجر مسد يجون هذا من مسد ينبو تمر سورة خنارة يا صوتين يجودا هذا لي فراته وان إني رافوا مسنيتي تو مسد جامع يجودا بسم الله الرحمن الرحيم جنة كرانا تبت يدا أبي لهب تبت يجون هابدو دعاء عليه جانكن أبارودا تبت يجون هابدو يدا أبي لهب يجون أركلمان أبي لهب هابدو جي هلكت يجودا يوخيو تبت يجون ها هون قفتو يدا أبي لهب أركلمان أبي لهب harka kana ma kayda dubbata jennaan namni waan hojjetu baay'ee harkaan hojjeta yooqiyoo tabbat jechuun duwwaa haa deebitu yadaa abii lahabin jechuun harki lamaan abii lahab duwwaa haa taatu jemma rabbiini watabba jechuun innummaanuu badi silaayii fi jechuu tun immoo ikhbaara jedhan khabara jumlaan tunichirratti axxafamtu odoon ta'in ikhbaara jechuun watabba jechuun waqad halaka jechuuma waqad halaka inninuu bade duraanuun jiru harkisaa duwwaa zeeroo haa taatu jemma rabbiini abii lahab jechi kun eeysarraa dhufe dhiiroo jarumaa moggaatee fi jan maqaan isaa inni abdul uzzaadha jan uzza sanamaani moggaafame gabricha sanamaati bakka ammoo abii lahabii kana wanni moggaaftee fi qureeshiin fuulli isaa waan bareeduuf lahabii jechuun bilbi arraba ibiddaa jechuudha arraba ibiddaa sanii wajjin wal ilaalanii isa kanaatiitu bareeda hoggusuma hojirri maa kana jeen dhiiroo rabbuma afaan kaa'ee abii lahab jaaniin bakka abbaa bilbila ibiddaa jechuu bakka hoggusuma ho'i bareedina irraa dhufe janammoo inni fuulli isaa waan bareeduuf kuni isaa moggaafame maa aghnaa anhu jechuun isarraan deebisu maaluu qabeenyi isaati wamaa kasaba jechuun wanni inni horees ilmaan isaa jechuudha qabeenyi isaatii fi wanni inni horees irraan deebiftu sayaslaa jechuun fuuldura seenuu ta'a naaran jechuun ibidda zaata lahabin jechuun arraba qabdu san ammalaa kuniyaan isaatii fi kuniyaan inni moggaafamee fi ibiddi jahannam wal fakkaate jechuudha bakkuma inni galuu taa'u saniin jarri dura asumatti moggaasee figaa naaran ibidda zaata lahabin belbeltuu taate san fuuldura seena wamraatuu isaa fi haati mana isaa jechuudha ummu jamiil bintu harbiiti obboleetii abii sufyaanii jedhama isiin sunis fuuldura seenti hammaalata laxa jechuun ta qoraan ba'attee deemtu saniin baanaa jemma rabbiin aanii hammaalata laxabii ta qoraan addunyaa irratti baattu san maali isiitiitu qoree yookiin qoraatti karaa ergamaa keessa guurtii jannati ayita dirtu jetteeti bakka karatti guurtee ergamaa rakkiftee waan adda addaa goote yookiin hammaalatu laxabiin tun qoraan zaayidaa kana odoon ta'in ollaa waliin naqxii jan ollaa waliin keeyseeti kana bira dhaytee kanaa fi kana mataa waliin dhoyti sanirratti hammaalata laxabii jemma ta ollaa waliin dhoytu baattuu qoraanii jechuma fiijiidiyaa jechuun morma siidaa keessatti hablun jechuun haanni haala jiruun ibidda san seenti min masad jechuun haanni quncee mukaarraa tolfame jechuudha liifa yaanii jira quncee timiraa jee warri fasaruu jiran mala haanni sun sanirraa fo'ame jahannam keessa kanaan deemte jechuudha hablun jechuun haanni min masadin jechuun sansalata irraa ta'e jan guyyaa qiyaamaa sansalata san morma kaayameeti kanaan akkeetti ibidda keessa harkifamte jechuudha saniin seenti isiin achitti isi maal gooti jan abbaa mana isiidhaa sanitti ibidda dabalti jan daranuu qoraan itti guurte achitti akkuma asittuu qoraan guuruu turte akkuma asittuu ergamaa irratti kakaasuu turte abbaa mana isiidhaa guyyaa tokkomma kaatee ergamaan ayata kana dhageessi dhugaa suuraa kana dhageenyaan maal godhaa ilmi abdallaa kun nadu dubbataa ani bari sayyidatu nisaa'i qureeshin ani bar goftittiidha barra akkami waan kana na dubbata jettee dhagaa guurattee dhagaa kanaan afaan isaa keessa buusa jettee qoloosii keessa guurtee dhuftee ergamaan arke jaan kana laalee qaallittiin dhufte gaayii jennaan abbaan bakrii kana jeen amma ergamaadhaan humaan agartu ati caljii jeeni dhuftee amma abbaa bakrii gaafate eeysa qotemee shariini keessun na dubbata jaanii anaa fi inni eeysaa walit deemna sanuu dhagaa kanaan afaan isaa keessa guuraa jettee mee barbaadima jeeniin inisi hin jiru jechuunis hin taatu mee barbaadi jeetuma cal bakka barbaaddee dhabdee akkasi kaatee kuttee rabbiin isii hongeessee deebite guyyaa qiyaamaatis akkasumatti qoraan ibiddatti guuruu teessa abbaa mana siidatti suuratu